kan Sumaalee hundi isaatu dhiibbaan digiraan rakkoon adda addaa kan isarra gahaa tureen muslimummaa isaatiin kamiin duraahu kan biraa dabalata ta'uu mala Oromoon akka Oromootti hacuuccaa fi dararaan kanarra gahaa ture dabalata lammaffaa ta'uu mala jechuudha kaani wajjin garuu wanni nuti bifa tokkoon dararamaa turre amantaa keenyaan biyya kana keessatti muslimni maqaadhaaf baay'eedha dhiibbaan inni qabu garuu bakka kana waan seenuun qabu waan kana jedhamu qabu maaliif ni tuffatamna yeroo waan tokko biyyattii kana keessatti murteessuuf deeman waa hojjechuuf deeman yaada keessa nun galchan maaliif jaarmee cimaa tokko waan hin qabneef jaarmeyni kun abboonni keenya duraanii wanni isaan jaaraniif maaliif ummanni muslimaadhaa tokkummaadhaan mirga isaa akkamitti falmata akkamitti of kabachiisa akkamitti olaantummaa isaadhaa mirkaneessa biyyattii kana keessatti muslimni siyaasaa keessattis hin jiru dinagdee keessaas ala godhamuu jira barumsa irraa ilmaan keenyaarra mana barumsaa yoo dhaqan hijaaba uffattoodhanii shamarran akka hin baranne gochuu jiran har'allee har'umatan dinagdee keessaa ummata keenya dhiibanii baasuu jiran hin jiru waan adda addaatiin maqaatti baasanii tooftaa adda addaatiin dhimma hawaasaa keessattis ummanni keenya hiyyummaa fi dararaa baay'ee keessa jira yeroo ammaa kana ummanni keenya majlisa kanni inni barbaaduuf maaliif majlisa wanni inni barbaaduuf abbaa ta'ee abbaa manaa ta'ee fi tokko godhee garaagarummaan islaamummaa keessatti khilaafni jiru durumarraa waan jiru waan durirraa jiru kana har'a kaanee mara isaadhaa furree har'a kaanee mara isaatu tokko gochuu hin dandeenyu abadan maaliif walaa yazaaluuna mukhtalifiin durumarraa wal dhabinnuma jirti wal dhabiin sun gara walitti bu'insaatii fi gara rakkoo adda addaa uumuutti akka hin geessine islaamummaan kan daangessitu majlisni ji'a jahaa dabre kana keessatti maal hojjete ummanni nuunis nu gaafataara isintu amaanaa keenya nyaatee ummata nu hoogganuu hin dandeenye fuutanii achi keessanii nu gurgurattan nuun jechuu jira dhugaadha gar tokkoon kanarrattis yeroo fudhannee ibsa kennuu ni dandeenya nuyis quuqama qabna waan komii qabna waan majlisni amma geggeessaa jiru kanarratti maali komiin nu qabna tokko majlisni kun har'a ji'a jahaa kana keessatti wal harkisuudhaan ala maal hojjete waan hojjetan kana ummatatti gadi bahanii qabxiidhaan yaa ummata keenya magaalaa gurguddaa naannoorra dhaqanii ummata walitti qabanii amaanaa isin ji'a jahaaf nu kennitan kana tokko lama sadii kana dalaynee jirra akka karoorfannetti immoo tokko lama sadii kanaan nu hafa yoo nu hayyamtan ji'a sadii ji'a afur ji'a jahaa asaanu kana keessatti kana dalaynee o irraa buunaa yoonii isin barbaannu jettan har'uma ofirraa gallakkisneedhanii ummataaf filannoo dhiyeessuutu isaan irra ture isaan ofumaa walitti qabamanii filannoo dheeressinee jirredhan kalee majlisaa Dr. Shifarraa ofiitii majlisaa duraanii san maa mormaa turreniti wanni mormaa turreef waan jijjiirama gaggeessitan keessatti filannoo gaggeessitan keessatti heeraa fi seera ittiin bultumaa jijjiirtan keessatti ummata mari'achiisnee ofumaa koreen walii galtanii akkasiniin malutti gaggeessaa turtan mormiin keenya kaleessa san ture har'as mormiin akka itti fufu gochuun qabdanii dhagaafin keenya kuni amma irraa sirraa'uu qaba majlisni har'a ummanni muslimaa achitti masjida gubate masjida diigamenne dubban masjidni gubachuun masjidni diigamuun rakkoon adda addaa naannoo adda addaatti ummata muslimaa irra gahuun kun ijoo yookaan bu'uura rakkootii miti mallattoo rakkooti bu'uurri rakkoo maali ijaarsa sammuu kaleessa ijaarame keessa jiru kaleessa biyyattiin kun biyya amantaa tokkooti biyya sabni tokko yookaan gareen tokko olaantummaa irratti mirkeeffatee garee kana cuucaa ture lammii tokkoffaa fi lammaffaa jedhamee biyya keessatti qooddiin akkanaa godhamee ture yeroo gara jijjiiramaatti deemuuf walqixxummaan amantii gara labsamutti walqixxummaan sabaa fi sablammii gara labsamutti yeroo cuuf deemnu warri kaleessa sammuu keessaa san qabu asiif achitti walola adda addaa yookaan jeequmsa adda addaa uumuutti jiranara majlisni yeroo ammaa kana abbaa ta'ee ummanni muslimaa akka bal'ina isaatiin akka guddina isaatiin dhimma siyaasaa keessatti
dhimma dinagdee keessatti, dhimma hawaasaa keessatti, dhimma biyyattii ilaalchatu guutuu keessatti ummanni muslimaa kabajaadhaan akka keessatti hirmaatu gochuun gahee majlisa kanaati. Majlisni har'a hayyootaan abbootii amantaatiin ijaaramee jira jedhee ummanni amantaa waan irraa qabuuf ummanni ammas obsan fitan obsaa jira. Amma waltajjii kanarratti daftanii kallattii as deemu kanarratti yeroo gabaabaa keessatti yeroo majlisni itti filamuu danda'u. Yeroo gabaabaa keessatti yeroo rakkoo ummata muslimaadhaa majlisni abbaa itti ta'ee namni dhuunfaadhaan iyyuu hin qabu kana booda. Namni dhuunfaadhaan boo'uu hin qabu. Jaarmaa kanatu bakka bu'ee jaarmaa kanatu isaaf bakka bu'ee abukaatoo ta'ee fi mootummaa biyya keessaatti haa ta'u addunyaa guutuu biratti illee haa ta'u ummata muslimaa kana ittisuu qaba. Yeroo ammaa kana majlisni silaa rakkoo amma uumame kana seeratti akka dhiyaatu abukaatoo dhaabee qaama dhimmi isaa ilaallatu feetu mootummaa haa ta'u garee haa ta'u dhuunfaa haa ta'u akka seeratti dhiyaatan majlisni abbaatti ta'uu qaba ammallee yeroon ittiin dabarra. Kanaafuu yeroo gabaabaa keessatti waltajjiin akka kanaa kun dhimmi biyyaatu guutuunuu kan silaa abbaatti ta'uu qabu. Nageenyi biyya kana keessatti bakka hedduutti booree jira. Maal hojjechuutti jira qaamni kun? Dhimma nageenyaa keessatti abbaa ta'e akka biyyaatti qaama biraatu waan baay'eedhaan deemuu jira jechuudha. Har'as wanni ulamaa'in keenya beekuu qabdan waan gochuuf kaanu karoorfannu keessatti waan hojjennu keessatti mootummaan ni jaallatamoo hin jaallatu mootummaan ni gammadamoo ni mufata gaafii jedhu sammuu keessan keessaa baasa. Maaliif rabbi quraana keessatti nu himee jira nurraan jaallatan abbuma feeti taatee mootummaan dimokiraasiidhaan dagaagdee dhamtu akka biyyoota Awurooppaa nama diiniin deemu hin jaalatan keessattuu islaama hin jaalatan. هنجالتني ربي نتي مجالا ومن أصدق من الله حديثا ربي جالا خرقات بتوني جرا هنجرو كنافو يرو وهجتا ربي نجالتا قرآن يكمي وان كنلال أمنك يكمي وان كنلال أمتك يكن نفيدا نجيسيسا بواني بوس شورا ملك موتمان أكا كاليساسا نتي وان هجتني في وان اتريم تنكيستي إسان يقول يكبد علماء جتو علماء يسني كم بيجبل كان دين بول أبان ديني سوان تاتني موتما جرو في كرور ستني أسفد عمله جرا كرور موتماتي ديني في أمتنا ركزنا مجلس نلتبر بانو مجلس أنيك أباته كبجمي ديمو في النهاية كيسة شيخ سلطان أسجراني منا أمنتا إسلاماتي في كريستانا والكتا كارتا مسجدا سني خني ددني وادا سنني غيرات ديبيان كورا كريستانا لكني واجر ثاني تكنني جرى كأن جرو جنما بالقلة دي بسنا من لنومر دي بسنا ما لي فيكون جارمية كبجم جارمية صداتم إنكبن يوركو ويومن واجرت توامن يورو جل كبات في شيخ سلطان أكرمه الله ربي سانا كبجو في تنسكت تعمل اللوف ندنين دمنا جينيا وان جينيا رتي سمري سنا كت تعنا اللوف ندنين خنا كتوكبو فكي كتوكبو كنا بكفرن النوامو سنتين أبوتين أمنتا خبجمني بكفرنت باباسين بيكنا واجر ساني لك موسى وام أشد لك نيبر يرو دبر أركتني تني تلفزيون رت دمكي مكونن مفريات والكبتني واجر من قد تشاد لك ني دبسن كينيا واتشو وامن كنتهم كبو كن جيرمو كبي بيجتي كنا كيست والكتم ما غافيرن يو كانيس لكن كانيس لوكو كبن يو وامن وامو كبن ملي خان توكو كان لم فلا أبدا كان بودا وني كنا كنا كنتاني اتقافة مما قدا كان كبو مجلس كنا هاسوا باين ديرد وبلون كيس نجرني وان جلساني سدبتني وشكرا لكم السلام عليكم ورحمة الله